Haadha shadaa mee gabbahi oduu ajaa'iba dhibee dawaan qabne dhufe jedhanii gadi bahi mee gadi bahi. Maal eessa gabbahare? Maal kuni dhibee miti abaarsa rabbiiti gara masjidaa deemi malee maal gara kiyyaa goota? Kanuma kee qarayyuu garuu. Afaitu lillahi obbolaa kira Rabbi hojii isaa eegaleetiin jira Rabbi biraa miti rakkoon numa biraa yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa yaa ilaahii haqa yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa seerri Rabbii cabuu namaan naan garmalee yaa obbolaa kiraa gooytaan nu dallane nutti gadi dhiisee dhibee dawaa hin qabne nutuuf wallaalee dawaan hin dhabamne ilaahiin nu dhiisa otoo nu kadhanne ilaahiin sattaarii du'aayii jabeessa toobadhaa ikwaanii astaghfirullahi astaghfirullahi dhibee dawaa hin qabne nu miidhin ilaahii yaa rabbi ilaahii dawaan keettu cahalaa ati nu badhaase onneedhaaf imaanaa Rabbi gadi buusee gaatii zaalimtoota akka hin daraarree buqqisuudhaaf iddan dhibeen koronaadhaa maraa'u walqixa addunyaa guututti galee jira bita hedduun karaa dhiisee masjida baqata ati nu sattari ilaahii rahmataa situu nama hin ganne. Yaa kaqabatani mootii nama hin ganne afooytu lillaahi obbolaa kiraa afooytu lillaahi obbolaa kiraa Rabbi hojii isaa eegaleetiin jira Rabbi biraa miti rakkoon numa bira yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa ilaahii sodaatuun kabajaa barbara kaarraa qofaami borullee akira nutuyyuu fagaatee daandii rabbii irra yaa obbolaa kiraa hojii ta'e zinaan daandii gubbaa baatee dubartiin galgala mirga mirga jedhoo kana fide bala badii nuti goonuu badii nuti ta'e ati nurraa dhaabe ilaahii ol tahee ati nurraa dhaabe ilaahii ol tahee ilma abbaatumaa addunyaa naa kenni warree bicha ta'ee dhiiroo yeroo marri orre onnee teena keessaa dhabame rahmanni barakaan dhabamte godaante jaalallee. Sabaani wal qooduu sanyii wal ijaaru lafee walii cabsu dhiiga walii tuutu kanatu nu fidee dhibee dawaa hin qabne ati nurraa deebisi mootii si kadhanne afooytu lillaahi obbolaa kira afooytu lillaahi obbolaa kira Rabbi hojii isaa eegaleetiin jira Rabbi biraa miti rakkoon numa biraa. Yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa. Adiitu gurraacha mataa keessa dhahaa hiyyeessa rakkataa olii gadhama'a du'aayii gabrootaa rabbi ni dhaga'a utuu inni hin argin rahmaan bira ga'a wanti nu jabaate silaahii dhaalaaftu ni arga ilaahii yaadaati yaaddu tola walii yaaduun tolaan nama geetti du'aayii jabeessaa du'aayiidhaan taati addunyaan gaaddisa waan nu jabaatellee rabbi nu laaffisa. Qotee bulaatuyyuu daangaa walii hidheebaa kakabu qabeenyaa gubboo kenne hisaama inni akka dhabee hin qabu hirriba halkan leeylii ka'e rabbitti ol qaba ijji rabbii raftuu akka tanamaati dhibee koronaadhaa kitaata rabbiiti utuun du'in jiruun nu barsiisa mootiin subhaanallaahi ati hirkoo nuu ta'i yaa rabbi ilaahii afooytu lillaahi obbolaa kira afooytu lillaahi afooytu lillaahi Rabbi hojii isaa eegaleetiin jira Rabbi biraa miti rakkoon numa biraa yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa yaa ilaahii haqa nu oolchi salphinaa. Daldalatu hannaa miizaana jallisa kiiloo takka irraa fayyadaman husa kanatu nu ta'ee dhibee dawaa hin qabne hin guddadha malee tabaruun agarre mee akkam taanare har'a tanaa dhabne doktorri du'aaraa dawaan hin argamne subhaanallahi ati yanuhu bahi yaa rabbi ilaahi ati yanuhu bahi yaa rabbi ilaahi. Olla olla jibbaa fira fira jibbaa ilma abbaa reebaa faayidaan qalbii hin goyde yaa ummata islaamaa obbolaa obbolaa mana murtii dhaabaa sabaa walirra goo wal miidhuuf kijibaan gubboo laattanii hiteen awwaalu miskiina rabbitu gargaaraa yoomuu abbaa haqa ilaahiin gubboodhaan akka ilma namaa hin awwaalu dhugaa ka dhugaa awwaalu dacheerraa duguuga mootiin hundu googe warra badii baanaa nu sirra uf kenne ka irra uf ka'an lafa naman kenne. Yaa Rabbi yaa Allah nu sirra uf kenne ka irra uf ka'an lafa naman kenne nurra lafa kaa'ee ba'an hin dandeenye. Yaa Rabbi yaa Allah nu sirra uf kenne ka irra uf ka'an lafa naman kenne nurra lafa kaa'ee ba'an hin dandeenye. Obsi kee ilaalee hedduu sodaase yaa Rabbi ilaahi ataasida diinii nu jalaa hataahe irkoon teetu caalaa haasidiin ni jabbii ati irkoonuu taanaan kee maqaan sattaare kadabadii yaaduu mootii duniyaa diinii har'as ta'ee boru waliin nun jireessin waliinis nun kaasin kee maqaan dayyahanii ija rahmataatiin ilaahii nu laalii masjida kee gubuu yaa Rabbi agarte miskiina sahmani maaf deenee qabatte masjidni kan keetiis yoomuu hin gubatu utubaan quraanaa dagaleen hadiisa yoo duune baduu onnee teenna keessa akka hin gubannetti onneen nu beekele kadabadii yaaduu qofa bada malee diiniin kee hin badu ati nu qajeelchi kadii ati nu qajeelchi kadiin idda yaadu alhamdulillahi karaa kan keetirra nun daayisin ilaahi namati qajeelchite ka jallisu hin jiru kaati jallifte ka qajeelchu hin jiru rabbii waashii kaati maa tolchite warra diinii jibbuu qajeelluma lahadhu qajeelluma haqaa nulleenu taasisi ati islaama maqaa. Kadiini tureessu turaa nama hatee diinii tureessinaan kunoo rabbi moote dhibee dawaan qabne buusa chaayinaatti jarri uf wallaaltee ajjeeftee muumina nama diin balleessuuf dachee sana irraa rabbi hiyyummaa irraa baase irraanfatte akka waan ufumaa ufii nu foratte akka waan beekumsaan rabbii guddaa caalte rabbi akka keenya hin jarjaru. Suuta utuu jiru jiruun agarre waan addaa ka gubee hin nyaanne ka gubboo hin nyaanne ilaahi rahmataa gingilchaa isaatee hin garagar calalee subhaanallahi karaa kan keetirra nun daayisin ilaahi kan rabbi qabatee yoomuu kufeen kufu lubbuu namaa baasuu yoomillee haraamaa Sooriyaa Yamanii bidda turooba haati ilmee bootti ilmeen haadhaa bootti shamaran gudeeduu haadha abbaa duratti ilmee yatiimoytee haadha abbaa dhabde biyya ormaatirra olee gaffacaate barandaarra ciifti walitti dachaate rabbi akka namaa hin jarjaru suuta akkaataa hojii isaa maraafuu ni lahata barka nama miidhuu hin dhiisu ilaahiin kanaaf gadi buuse dhibee dawaan qabne nurraa qabi mootee gooytaasi kadhanne maali kana qofaa gochi faranjeedha qoqqobbii irra kaa'uu biyyoota miskiina ka akka Filisteen bombiitti roobuu dacheen ol bariinaan mootummaan Israa'el Filisteen dirqeedhaan. Haqa namaa saamuu yoomillee haraama dhibee qorsa hin qabne itti buuse rahma yoomillee hin kufu ilaahii qabaannaan. Obsa rabbii hedduu sodaatti fakkaate rabbi lafan buusu imimmaan miskiinaa dhibee dawaa hin qabne dogoogotte jira. Nurraa qabi mootii nu sirra uf kenne ka irra uf kaahaa lafa naman kenne nurraa lafa kaayee baanuu hin dandeenye. Adaba dhabuutu wilaayii akkaatte musiibaa nu buusee guutuu addunyaatti eenyuyyuu hin ba'u rabbii tokko jala keessattuu mootummaan chaayinaan nama amantaa diinii mataan gadi qala rabbi yoo mundeessu zaalimtoota akkana kan dhokatu jiru rabbii tokko jala kabajarraa fuudha rabbitu qeebalan itti gadi buuse dilbee dawaan qabne nurraa qabi mootee goytaa si kadhanne kabaja diinii isaa rabbi gadi hin buusu ni xiqqaata yoomuu ka diinii xiqqeessu beekumsa kennellee rabbi ni fudhata biyyoonni kaleessa maallaqa abdatan ka diinii rabbiitti badiin taane yaadan rabbitti dallanee itti buusee dhibe afaan isaaniitti rabbi wali qabee rabbi beekaa malee hin jiru gonkumaa. Dhibeen dawaan dhabne beekaa mokortiidha nu sirra uf kenne ka irra uf kaa lafa naman kenne nurraa lafa kaa'ee baanuu hin dandeenye. Rabbi Allah nu sirra uf kenne ka irra uf kaa lafa naman kenne nurraa lafa kaa'ee baanuu hin dandeenye. Yaa obbolaa Islaamaa wanti beekuu qabnu balaan nuti dhallee batiin nu hojjenne dhala qullaa deema ijaan argaa jirra kana nurraa buuse kabajaa ulfina kabaja abbaatuuf irratti qaba du'aayiidhaan taati rabbii tokko jabaan nurraa qabi jecha rabbitti lallaba wanti nu jabaate ilaahii dhaalaaftu nu eegi ilaahii nu dhibdees hin dhibdu. Dhiirris akkasuma yaanni isaa qulla suusii mataa hiitee masjida rabbiirra rifeensa mammara akka waan ibaada halkan guutuu dhugee machii lafa dhiita haraamni halaalee halaalli haraamee gabaa zinaatu ifatti baname hoteela zinaatu gamoon ijaarame manguddoo eebbisaa baanariin murame ummatatti himu ifatti baname koottaa lafa dhiita yeroo feetanitti fedha keessan guutuuf hin jennu duubatti kanatu iyyuu har'a nu saaxila dhibee zaalimtoota rabbi itti buusee dhibe nurraa qabi mootii si qabannee rahmaani rahmata situu naman ganne yaa rabbi yaa Allah nu sirra uf kenne yaa rabbi yaa Allah nu sirra uf kenne ka irra uf kaa lafa naman kenne nurraa lafa kaa'ee dhibee nun dandeenye daangaa rabbii cabsuun hin ta'u gonkuma daangaa tarre taanaa qabaan rabbii hama isaan daangaa baanaa warra armaan dura isa kaan galaanaan isa kaan bubbeedhaan rooba irraa caamsee marga gogsee beelaan dachee tana irraa godaansise maulaan sababa zaalimaa miskiinis miidhama rabbi yeroo obsu zaalimatti balaa harraaf wali qabaa gingilchaan duubarra yaa rabbi nu miidhen sababa zaalimaa nu sirra uf kenne ka irra uf kaa lafa naman kenne nurraa lafa kaa'ee baanuu hin dandeenye nurraa lafa kaa'ee baanuu hin dandeenye. Yaa mootii dhibee koranaa yaa rabbi hoosi fidee mootii dhibee koranaa nuti dinnee daangaa tantee tabarraan humna hin qabnu atummaan deebisnurraa yaa rabbi hoosi fidee mootii dhibee koranaa nuti dinnee daangaa diinii dabarraan humna hin qabnu atummaan deebisnurraa haala kennaa akka kanaanis nu ga'ee dhibee kennaa wanti dhibee nu ta'e zaalimatuyyuu cimee yaa rabbi oo gannu dhaabi gaddaabatu nu dhibee gandi makkaa hin dhooggamne bartakka obbo. Obboleessoo ija tanteettu arga irra finii kadhu du'aa yakkaan irra laalu ilaahin keessa argaa irra laalu ilaahin keessa argaa. Yaa Rabbi yoo si fidee mootii dhibee koranaa nuti dinnee daangaa diinii dabarraan humnan qabnu atummaan deebisnurraa humnan qabnu atummaan deebisnurraa. Yaa obbolaa kiraa Rabbi kadha Rabbi kadha Rabbi kadha haa toobannu badii balleessinirra hin goggoynu masjida gooytaa irra taharraatun dhiqqomaa ta boruutuu salphinna seera Rabbiin haa bollu akka boroos ollaa nabee qubannu seera Rabbiin haa bullu seera Rabbiin haa bullu akka boroos ollaa nabee qubannu badee ta'ennaa Rabbi guddaa dalanse zaalimatu daangaa ilaahii cabse seerri Rabbii yoomuu cabuu hin qabu haa toobannu akka dawaan argamu haa toobannu akka dawaan argamu. Yaa Rabbanaa ati dawaan nu buuse faallaa ta'ee keenya yoomuu beekumse beekumsallee karaa deemee irratti nommokkoreen addunyaa kiratti nun kaanesse borfoola kee duratti. Yaa Rabbi yoo si fidee mootii dhibee korana yaa Rabbi yoo si fidee mootii dhibee korana nuti dinnee daangaa diinii dabarraan humnan qabnu atummaan deebisnurraa humnan qabnu atummaan deebisnurraa. Rabbi fidee gingilchaa tuuta dhara warra dharaa fi akka adda baasee calala dhibee guyyaa maleen du'ani yaa Rabbi yoo nu miidhinka tuuta dharaa san waliin nama Rabbi Rabbitu eegan kufu biraan ga'oo dhibeen fedhe yoo dhofu hin arguullee argus hin dhoytu gofoon namni Rabbi bolu tokko hin kufu. Korannaallee nama Rabbi hin tuqu nun tuqinii laayiin dhibee shaytaana tuquun dhibeen arguu warri waliif dhukkubu nurraa dhaaba mootiin dawaa hin dhobu. Rabbiin dhiisuu warra isaan dorgomu dhibee buusaa ilaahiyyoo dallanu nutu hin qabne Rabbi dawaa hin dhabu dubbii dharaa dhibee bara Rabbi nurraa haa qabu. Haa du'aa kadhannu Rabbi boonnaan harka duwwaa hin gallu qullaa deemtii dhalaana yaa'an qabdu ala bartee fuutee bultiin horattu kana kunoo dhibeen dawaa hin qabne dawaa buusii Rabbi shariika hin qabne nun mokkorin dhibee dawaa hin qabne. Yaa Rabbi yoo si fidee mootii dhibee koranna yaa Rabbi yoo si fidee mootii dhibee koranna nuti dinnee daangaa tantee dabarraan humnan qabnu atummaan deebisnurraa humnan qabnu atummaan deebisnurraa. Yaa Kaaliqaa situ maraa horata hiyyeessatu akka malee rakkata rakkoo baasee yaa ilaahii rahmata rahmanni kennumatu si'uu qabnaa dagale nun mokkorin mootii dhibee akka maleen badiin tanteena hedduu keeyriin nu goonu xiqqoo kunoo dhufee yeroo marroo wal shakku fala buusii yaa ilaahii rahmata nun rakkisin ati dawaa ni qabda karaa damnaan dhibee Rabbi hin nuffide yaa jallataa balaa Rabbii argite ta'aa kiraa tana dachaa darani maan toobannee baddu'an hin galani qabaan Rabbi jajjaba dhibee buusuun qajeelumaaf sababa nu qajeelchi yaa ilaahii alamaa. Yaa Rabbi yoo nu kennime jaalala wal jibbatuu dhukkubaa nun dhibinii dhibee dawaa hin qabne jiruun rakkoo duraa jiruun rakkanne guddinaami beekaa Rabbii dagatuun yaa zaalimaa hannaan nyaatee uffatu sababa kee Rabbi gabbuuse hamtu sitti manii silaa dubbiin siin galtu nus dhibamne dhibee atlaakaa. Jirtuun nun laaqini mootiin oolche hamtuu. Yaa jallataa jallinna keessi qilee haa ta'u bannu rabbi hojii eegale qabaan rabbii akka malee jajjaba utuun beekin kalaama keessi qaba dubbii dhaltee walitti yaaduun daba warri raftan aadammaynuu hirriba du'aayitu hiyu qorsaa fiideen baatu qilleensatuu dabarsaa warri raftan aadammaynuu hirriba du'aayitu hiyu qorsaa fiideen baatu qilleensatuu dabarsaa arrabatu komiilaayi fida adabaddaa yoo jedhanis nuddida fide rabbiin dhibee afaan nu hidhuun adabatu tola yaadu malee dawaan hin jiru ija teennaa hamtuun ilaaluu baannaan lukaa qalbiin bakka kayrii dhaabannaan tola malee hamtuu yoomuu singartu tolli tola ati yoomuu rakkattu tolli tola ati yoomuu rakkattu numma korii mootii caamaa fi roobaan numma korii mootii beelaa fi reebuun biyya keenya sarara oorruu maseenaa teknooloojii warra dharaa gubatee fala dhabnaa marruu afaan qabatee balaa rabbii eenyu dawaa argate doktoratu doktorarraa baqate rabbi malee dawaa kabee kun jiru haa kadhannu rabbii shariika hin qabne haa toobannu mootiin dawaa hin dhabne saayintistii warri samii qoratu kabee kumsaan biyya isaa hojjetu kunoo har'a harka kennee rabbitti jajjabaadhaa jedha karaa rabbitti badii teenna wanti dhibee nutte fala dhabnaa deefa olii gakka'e hojii isaa ilaahiin foolaan dha'ee guutuu addunyaa nikularii oomisha wal balleessuuf nasi caalaa roorrisa wal ijaaruu sanyii bifa amantaan wal balleessu ta'e dhiiroo gootummaan rabbi dhiisee nikularii abdata nikulariin nama faayidaa hin qabu hamtuu yaadaa tolli rabbi hin argamu nu haa baasu rabbi dawaa hin dhabu nu haa buusu rabbi dawaa hin dhabu hin guddanne jedhu qarshii fi humna wali buusuu biyya ollaa fi ollaa hin guddanne jedhu qarshii fi humna wali buusuu biyya ollaa fi ollaa hin waraannaa jedhu faayidaa arganna yoo cimaniis jettiin samii rukunna kanaaf rabbi zaalimni daangaa tarraan gadi buuse rabbi dhibee qorannaa qabaan rabbi jajjabaa yaa obbolaa kira rabbi kadhaatu falaa haa kadhannu marumaa yaa rabbi dhibee kana jalaa nu baase rabbi kiyoo sababa zaalimaa sababa zaalimtoota sababa gartee warra daangaa teetii baheetii jette nun mokkorin nun salphisin rabbi kiyoo waan kadhanneefi waan uffanne nun saalfachiisin yaa rabbi yaa allah bakka geennetti bakka teennetti yaa rabbi nu eegi yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah yaa rabbi yaa allah.